Oromo an ergaan Saudi dhufe arra waggaa 3 jechuudha. Amata 3 kan keessatti gaafa nu Itoophiyaa ture sanitti hattoon ture jechuudha. Hojiin tiyya maali hannaa jechuudha. Muuxannoo hannaatiin qaba. Kanaafuu akkasitti osoo guyyaa tokko akka malee jimaa namaa guruu deemuuti. Jimaan namaadhaa sonni beetanii abbaan jimaadhaa iddoo keessa dhaabbata. Ana abbaa jimaa kana maaliin seenii beetanii muka iddoodhaan eeguudhaaf carqeetti kaanii jimaa keessa dhaaban san fakkaate. Gisi namaan tanu deemaa bira dhaqu edaa mukaa miti namaa qabee toomaa bunaatiin dudda kasanadhe amma khaleena dhukuba qarshii waliin naa guraadha takka kan Itoophiyaa garuun godhaadha takka ammoo ani waan dalagadhe shee'eenni irratti huccuudhaan bitadhe fixe qarshii walirraa taa'u jettee khaanis mana jaajaa taa'e nduu minyaadhe fixe nagargaara dabbaal bira naagassaa fidootan shirbuudha dabbaal bira naagassaa yoon kaan ammoo ifii najjeessaa jechuun funyoo bitadhe kanaafuu nagargaara Oromoo nagargaara daddafaadha. Ani hannaan ture gizeen biyya Arabaa tana dhufuullee gara baadiyyaa sun ture baadiyyaa sanatti jaarsa namaa jalaan dadhabanii toomaadhaan natumanii way hattinaan jaanii uleen haayina godhanii akkasitti dirqatti faraariyaa dhufe ergaa riyaa dhufe immoo dalagachuu dadhabe uleen namaadha ammas arba'uunaan qaba arba'uuna gaafa waa hatu sanna godhan jechuudha osoo lukkuu namaa hatu osoo killee hatu arba'uuna godhanii arba'uunaan qixxaa gurraacha muranii gaara marbanna darbanii amma fayyaan qabu mataan kiyya shariidha. خلاص أما نقرقار سخيسنا في ساجة شرشر كذا والبرانغا قلدي مش دبينتون أكسي أكان حتى توريلي يجولين عند خياني بيتي جولي ورا بدي ساني بيخلي أكان حتى توريلي رجاني باني جت خوان رئيساتي متي هندير جولين عند خيان رجانا باتي أنا مجولين عند خيان سكان سيدي والكوبان أو مالي بدنا كافة واحد وصلنا بيخند جونين إيسا خونس لكين الرقبة خونس خبيرن أنس خبين ولا سان درا حتى ترى أمانة ديس خوني كرشي لقينا خفلنا نجخوني كرشي بجا خفلنا جمتان شرنا ته ورما بياتو ديس جتو خنا فشر كودا نجرجارا لقينا متنا رجعتو سنن خفلا لقين قافنا جازات إندو من يات اللي نن خفلا شر كودا